haa jijjiiru jette. Har'a garuu reeffa ilma ishee simatte. Akkam nama dhukkubsa. Akkam nama gaddisiisa. Akkam nama cabsa. Yaa laphee haadhaa. Yaa garaa haadhaa. Haati teessee dhala koo jettee sii boorra. Ati yaa haadha koo jettee akka boossuufi filatti. Haati kamuu dhalli ishee yeroo kamuu isheef daa'ima. Haati kamuu alli ishee yeroo kamuu guddatee guddachuu baate isheef daa'ima. Fayyaa taatee fayyaa ta'uu baate ati dhala isheeti. Har'a garuu teessee utoo si ilaalteen quufii. Gaafa teessee si owwaaltu. Gaafa fayyaa si gaggeessitee har'a reeffa kee simattu. Akkam nama dhukkubsa, akkam nama cabsa. Baay'ee nama gaddisiisa. Sanuu turtii ji'a tokko keessatti obboleessi keenya kichuun bareedduun kun qaxaleen kun lubbuun isaa darbe. Haati rakkoo deessee har'as ulfaa jedhan. Haati kun maal ta'a ilmi koo akkuma kaleessaa nafaana taa'ee beela'eera ta'e. Maal ta'a ilmi koo akkuma kaleessaa nafaana rakkateera ta'e. Maal ta'a ilma koo akkuma kaleessa qoraan baadhee kasala baadhee guddifadhetti osoo na bira taa'ee ta'e jettee sammuun haadha kanaa cabattafe. Lapheen ishee cabattafe. Hangafa ishee, booqaa ishee, daa'ima gadameessa ishee tarsaasee ba'e. Har'a nagaa biyyaa baaftee dhungattee gaggeessitee har'a garuu reeffa isaa gaafa simattu baay'ee nama kubsa. Baay'ee nama gaddisiisa. Gaddi kana caaleen jiru haadhaaf. Ati yeroo kamiyyuu haadha keef daa'ima. Fayyaa si gaggeessitee har'a gaafa teessee reeffa kee simattu baay'ee nama cabsa, baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Tokko keenya Waaqayyo haadha keenyaaf nu haa eegu. Tokko keenya Waaqayyo haadha keenyaaf nu haa tursu. Dhugaadha. Baay'ee nama gaddisiisa. Osoo jaarsi taa'uu, osoo jaartiin teessuu kan funaanamaa jiru. Lubbuun isaa kallattii beekamuun kallattii hin beekamneen kan darbaa jiru daa'ima. Ola deemaa. Nama biyyaaf ta'u, nama sabaaf ta'u, nama maatiif ta'u. Nama maatiin akkan guddisetti deebi'ee na xoora jee abdatu. Kunoo deebitee biyyeef taati. Baay'ee nama gaddisiisa. Mucaan kun qarshii namaa qarshii liqiitiin itti liqeeffatanii hanga danda'an ofii isaanii gargaaranii iddoo hanqatatti liqeeffatanii itti guutanii fi sanuu daldalaan dura isaan itti mucaa isaanii biyyaa baafachuuf ka'an qarshii 100 irraa nyaatee karaa daldala biraa jijjiiranii fi daa'ima isaanii of jijjiiree na haa jijjiiruu haa guddatu nasaa guddisuu ofiif dabarsee naaf isaa dabarsuu jedhanii biyyaa baafatan. Dubbiin akka isaan yaadan, akka isaan fedhan, akka isaan karoorsan sanan taane dubbiin faallaa taatee lubbuun ilma isaanii darbe. Haati kun abbaan kun erga gaafa guyyaa mucaan isaanii du'e jedhanii dhaga'uutii mana isaaniitti hin galle. Hanga reeffi mucaa koo mana galutti manatti hin galu jedhanii mana firaa bakkee turan. Har'a kunoo reeffi ilma isaanii fe'amee fi isaaniif galee mana isaaniitti galan. Daa'ima isaaniis awwaallatan. Tarii daa'imni kun gaafa lubbuun darbe tarii nyaatee garaa qaba. Tariin haadha isaa dubbiseera. Tariin abbaa isaa dubbiseera. Tariin nagaa ammateera. Yaa obboleeyyan, duutis rakkinnis biyya abbaa ofirratti bareeddi. Osoo biyyaa ba'uun isinitti hafee keessaa ijoolleen dhiiraa. Osoo biyyaa ba'uun isinitti hafee biyyaa ba'uun dur hafe. Biyyaa ba'uun dur hafe. Biyyaa ba'uun waggaa 3 waggaa 4 dura hafe. Har'a
laftis bineensa, qilleensis bineensa, namnis bineensa ta'e. Namnis laftis qilleensis har'a gara jabeessa. Namni namaa na'u, qilleensi namaa na'u, biyyeen namaa na'u takka hin jiru. Kanaafuu duuti bobaa haadha jala ofittuu namaan ooltu, duuti bakka fe'ettuu du'a. Duuti sababa ta'a malee, kallattii jijjiirrata malee, akkaataa ittiin du'aatu walii adda malee, duuti guyyaama balballi dhufee sitti rukutame, guyyaama Waaqayyo si waame deemta, keessas jiraadhu dhalas jiraadhu. Ta'us garuu duuti biyya abbaa ofiitu bareeda. Duuti du'a biyya abbaa ofiitu kabaja. Kunoo reeffi ofii ji'a tokko baradoo keessa taa'ee, torban lama baradoo keessa taa'ee, mucaan kunillee carra qabeessayyuu turtii ji'a tokko son fixin torban lamayyuu son fixin kunoo haadha isaaf gale. Meeqatu ammoo ji'a torba waggaa tokko firiijii keessa ciise. Meeqatu ammoo cirrachi biyya ormaa nyaate. Meeqatu galaanni biyya ormaa nyaate. Meeqatu qurxummiin biyya ormaa nyaate. Meeqatu karaatti hafe. Meeqatu lakkoofsa qabanii lakkoofsa hin qaban. Inni du'ee obbaafate garuu kan gubate haadha deesse, abbaa dhalche, firaa firoota, obboloota isaa. Inni du'e hin dhaga'u, hin argu. Inni du'e ija isaa gurra isaa qabatee takkaa du'e garuu warra hafaniif caba. Kanaaf baratanii akka durii galma ga'uun akka hin jirre tokkoon keenya beekna. Nagadanii buusuu akka hin dandeenye tokkoon keenya beekna. Duuti biyyaas akka nama ari'u tokkoon keenya beekna. Haa ta'u garuu sanas ta'e sana haadha ofiif, biyya ofiitti, haadha ofii jalatti yoo du'an sanatu kabaja. Duuti biyya ormaa salphoodha. Duuti biyya ormaa kantuudha. Duuti biyya ormaa salphoo. Mucaan kun osoo firoonni isaa, hiriyoonni isaa bira hin jirre ta'ee tarii reeffi isaa haadha isaaf galuu dhiisuu danda'a. Ammas reeffi haadha isaaf galuun kun mucaan kun carraa qabeessa. Boo'anii firoonni itti ba'anii owwaallatan. Isin warra haftan Waaqayyo isin haa eegu. Nu hunduma keenya Waaqayyo nu haa eegu. Yeroon yeroo baay'ee ulfaataadha. Yeroon yeroo akkam badaadha. Yeroon yeroo akkam ulfaataadha. Kana keessa Waaqayyo nu haa dabarsu. Kana keessa Waaqayyo nu haa oolchu. Warra du'aniif Waaqayyoon jannata qulqulluu isaaniif haa laatu. Warra hafaniif ammoo nagaa fayyaa isaaniif haa laatu. Waaqayyo isaan haa tiksu. Waaqayyo isaan haa eegu. Isin hunda keessan Waaqayyo isin haa tiksu. Waaqayyo isin haa eegu. Bakka jirtanitti amantii qabdaniin jabaadhaa. Jabaadhaa. Barriin darba. Yeroon isin darba. Waaqayyo nu haa yaadatu.